hiree addunyaa kanaatu kan laafaan irraa badu ka jabaan irra jiraatu ta'e. Yoo laaftani ni baddu, yoo jabaattani ni jiraattu. Warri laaffate qeesaanii irra xiyyaara lolaatu marsa, taankiitu irra oofama, haadha warraa isaaniitu ciniinsuu irratti jeeqama, ijoollee isaaniitu mana barnootaatii baqata. Argaa waan Ameerikaan faa Sooriyaa gochaa jiran. Ijoolleen Ameerikaa garuu taankii arganii hin beekan. Xiyyaarri lolaa irra marsee hin beeku. Argaa warri Ameerikaaf Awurooppaa waan isaan Liibiyaa godhan. Yoo jabaattan hin jiraattu, yoo laaftan hin baddu, kan hin shakkina. Lafti amma irra jirru lafa warra tuulamaati. Warri tuulamaa garuu amma lafa kanarra hin jiran. Jaallannes jibbines waan laafneef lafa nurraa fudhatan. Oromoon sobee uf jajjabeessuu dhiisuu qaba. Laaffateeti lafa isaarraa fudhatan. Warra jabaatees caalitu lafa isaarraa fudhatan. Lafaa fi lafee abbaa keenyaatti deebi'uuf amni abaa'oo waliin taasifamu karaansaa akka malee dheeraaf daddaba. Garuu ol jenneet irra deemna. Gadi hin jennu saalfannu. Hagam yoo turus, hagam yoo hammaatus, hagam yoo hadhaa illee lafee fi lafa abbaa keenyaatti ni deebina. Lafti keenya kan keenya, biyyi keenya kan keenya. Oromoon dargaggoon uf qopheessaa. Oromiyaan keessummaa hedduu qabdi. Keessummaan ishee kun akka Oromoon jedhetti qofa bulti. Finfinnee dabalatee keessummaa hedduutu nurra jira. Keessummaa hin dadhabnu, hin jibbinu, gola keenya dabarsinee garuu hin kenninu. Filmaata sadiitu jira. Inni tokko akka Oromoon jedhetti buluu, inni lama guddifachaadhaan Oromoo ta'uu, inni sadaffaan biyya isaa gadhiisu. Kanaaf ba'aan addi bilisummaa Oromoo baate ulfaataadha. Oromoon tuulamaa, Oromoon lafa asii irraa buqqa'e, ba'aa ulfaataa lafee cabsu qofaa kee hin dandeessu. Oromoo sakaanitti iyyadhu, himadhu. Lafa keetti deebi'i, qe'ee keetti deebi'i. Badhaadhinnis, saayinsiinis, teknooloojiinis hundinuu lafa irratti warra keenya lafa malee homtuu hin jiru. Lafa hin qabnu yoo ta'e homaa hin qabnu. Lafa keenyatti deebi'uu qabna. Keessummaan akka nuti jennatti buluu qabdi. Yookaan guddifachaadhaan dhufuu qabdi. Kanaaf immoo ani nama waraanaati beektu. Garuu lolaa fi du'a baay'een sodaadha. Irra caalaa garuu salphina sodaadha. Kanumaan qofaan siniin jedha. Falmii gama hundaatiin amma karaa nagaarra jirra. Amma falmii karaa nagaarra jirra. Falmii karaa nagaatiin lafa keenyatti deebina.
Hanakka Oromootti nagaa jaallatu hin jiru. Hanakka Oromootti lola sodaatu hin jiru. Lola caalaa garuu salphina sodaannaa salphina jibbinaa galatooma.